La sakavraze predigele verele borala badana mashia. Namnu ndinu nuduka kadadda. Yeronu yamma kadannu kana nuduka kadadda undumti kesan. Waaqayyo jireenya keessan irratti waan haaraa kan godhu beekan. Gara jireenya tate, gara jireenya bara isate Yesuus Kiristoos tarka keessan kaasa. Isin erga lammaffaa dhalattani. Abaarsiif du'is nirrangau. Du'aaf humni du'aa sin irratti hojjetu. Du'aaf humni cubbuu sin irratti hojjetu. Yesuus Kiristoos du'aaf humna du'aa cabsee ka'eera. Yesuus Kiristoos ifa dukkanni isa keessan jiru. Yesuus jireenya bara baraati. Hallelujah. Kennan waaqayyo abbaan tolanuu kenne Yesuus Kiristoos isa jireenya bara baraa ta'eedha. Hallelujah. Lera vadada bajana madikevrozana mamashia la rabo baba diala verelebo tekevredana masupredi kevradala baba. Hela varada la borra la baba baba dele verelebo sekevrede jelebrani mama madola borra la baba bashia. Riga soma mashuda predicavra zona mama diala borra la baba baba dola vigatura mikevra zanamos. Hallelujah. Rusa predicavra zuma shila borra masuko predicavra zanna moka prede jonda kilaivosa prudia. Presicavra suma mashia lora mamando predicavla sota picatora. Lezadu kamikatora zika preshila vora masi edorra bigali dokomaya. Hevrosika predijona masuko mashika vrazina to predila viga soya. Mekadora pikatoma ya dila vorra mikadora vila predisicatino. Hallelujah. Jesus Christos kalesa saras barabaran isuma sana goftada. Hallelujah. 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 Jesus jireenya. Jesus warra tamananiif jireenya. Yesuusif waaqeffannatu mala. Yesuusif guddinatu mala. Yesuusif kabajatu mala. Amen. Inni guddaadha, inni beekamaadha, inni aangawaadha. Waan hundumaa harka keessaa qaba. Safartuu jireenyaa harka keessaa qaba. Kan akka Waaqayyoon jiru jedhe Museen. Kan akka Waaqayyoon jiru jedhe. Kan akka Waaqayyoon jiru. Biyya Gibxii baasee saba Israa'eliin lafa onaa keessa waggaa 40 dadhabee guyyaa tokkittitti Waaqayyo gaara irratti ol baasee gaara Mo'aab irratti biyya Israa'eliin biyya Kana'aaniin kaabaa kibbaa bahamma lixaatti agarsiise. Dangaasee hundumaa guutummaan guutuutti erga agarsiisee booddee Musee atin duuta in owwaalamtattiin jedhe. Ta'uugaa kan akka Waaqayyoon jiru jedhe. Kan akka Waaqayyoon jiru yoo ta'es yoo ta'uu baate yoo mijate yoo mijaa'uu baate kan akka Waaqayyoon jiru. Inni jireenya inni guddaadha. Nuyi warra isatti amananiif jireenyi jira. Hallelujah. Warra isatti amananiif jireenya irraa hafaatu jira. Kanaaf kan akka Waaqayyootu jiru. Waaqayyo guddaadha. Kadhanna Waaqayyoon. Sabni hundinuu Waaqayyoon hin kadhanna. Galanni fulfinni siif haa ta'u. Wanti haaraan harka kee keessa jira. Jireenya harka kee keessa jira. Nagaatu harka kee keessa jira. Eebba harka kee keessa jira. Burqaan jireenyaa maddi bara baraa harka kee keessa jira. Nuyi sitti warri sitti amanne sanyii kee hirmaanneerra. Sirraa dhalanneerra. Ati muka jirmichaa ati. Nuyi damoota keeti sirraa dhalanne. Sin bakka buunee jirra. Hallelujah. Sin biyya lafaa kana irratti calaqqisiisaa jirra. Nuyi nama taraaf salphaa miti. Nuyi nama taraaf salphaa miti. Nuyi nama kaayyoo maleeyyii miti. Nuyi nama haal maleeyyii miti. Nuyi nama seenaa qabuudhaaf nama ulfina qabuudha. Sirraa dhalannee nuyi nama sanyiin isaa beekamaadha. Sanyiin keenya sirraa.
nu si keessa dhalanne nu sirraa baane sanyiin biyya lafaa kun hin darba Phaawulos yeroo dubbatu isin sanyii barsiisaa keenyaati jedha isin sanyii barsiisaa keenyaati barsiisaan keenya inni dhugaan Yesuusiidha haleluuyaa nu biyya lafaa kanarraa homaan qabnu waan eegnu qabnu kan nu irraa dhalanne isa gubbaa sanaati nu sanyii gubbaarraa dhalanneerra sanyii oliirraa dhalanne nuni sanyii lafaarraa dhalanne isin warra akka fedha fooniitti dhalatan miti akka fedha fooniif dhiigaatti warra dhalatan miti jedhamee caafamee jira nu warra akka sanyii afuuraarraa dhalanneedha warra sanyii afuuraarraa dhalate rakkinni hin danda'u dhukkubni hin danda'u hiyyummaan hin danda'u beelli hin danda'u ari'atamni hin danda'u yaaddoon hin danda'u because Yesuus hin du'u hin dandeenye Yesuus hin du'u hin dandeenye isinittan hima saba Waaqayyoo isin dhugumaan sanyii barsiisaa sanaati yoo taatan sanyii Waaqayyooti yoo taatan rakkinni isin hin danda'u cabsitanii baatu cabsitanii irra dabartu dukkanni isin hin danda'u Yesuusin hin qaban hin ajjeesan hin awwaalani awwaalliif du'u hin dandeenye hamma har'aatti isinittan hima du'i goototaaf beektota ogeessota dokteerota warra addunyaa kana qoratan qorattoota hawaa warra waan gurguddaa hojjetan dinagdeedhaan kan badhaadhan mootota seenaaf zinnaa guddaa qaban addunyaa kan sochoosan jirra warra jedhan meeshaa qabna warra jedhan baay'een isaanii du'aniiru du'a injifatanii hin kaane dhagaan eenyu tokko irraan galagalle dacheen afaan bantee nama tokkoyyuu hin tufne Yesuusin garuu dhagaan gadi qabee hin teenye Yesuusin dacheen of keessa tursuu hin dandeenye afaan ishee bantee baaftee of keessa sababni isaa Yesuus Kiristoos keessa sanyii du'a hin dandeenyetu jira innis Kiristoosidha nu immoo sanyii kana qooddanneerra du'iif abaarsi bara baraan hin danda'u nurraa cabeera dhukkubni hin danda'u HIV nu keessan taa'u dhiiga keessan itti hadheesseera dhukkubatti dhiiga keessan hadheesseera dhiigi keessan dhukkuban baatin vaayirasii hin baatin koronaa vaayirasii hin baatin maqaama Yesuusin dhukkuba kanaan qabamtanii kan dhiphataa jirtan dhukkubi kamni fuula Waaqayyootti wal qixxeedha qufaadhaaf HIV'n wal qixxeedha utaalloodhaaf koronaan wal qixxeedha fuula Waaqayyoon wanti dhibu tokkoyyuu hin jiru ani xarageera biyya kanarraa xarageeraan ati dhukkuba hamaanadhaan ati dhukkuba jibbisiisaadhaan nama kan wal baqachiifte firaaf fira kan gargar baafte moototaaf mootota gargar kan hambifte ekonoomii namaarratti kan taphatte ekonoomii namaarra kan teesse biyya kan jeeqxe ati dhukkuba jeeqaanana dhukkuba hamaanana Waaqayyo biraa kan hin ergamne dizaayinii taatee kan hojjetamte harka namaan kan tolfamte harka diiyaabiloosiin hojjetamte biyya lafaatti kan ergamte biyya gargar baasuuf hawaasa gargar baasuuf dinagdee balleessuudhaaf waldaa kiristaanaa cufuudhaaf ati kan ergamte humna dhiiga hoolichaan sirra ejjedheeraane nu sirra deemneerra sirra ejjenneerra ammayyuu maqaa Yesuusin xaragame biyya keessa xaragame dafi badi dafi siyaa balleessu Waaqayyo siyaa balleessu Waaqayyo siyaa ifatu Waaqayyo ati dukkana ifa miti dhukkubni dukkana ifa miti si ajajeeraan dafi badi biyya keessa Itoophiyaan dandeessu Itoophiyaa keessa Waaqayyotu jira Itoophiyaa keessa harka Waaqayyotu jira dachee kana dandeessu dhiigi saba kanaa ammayyuu sin baatin sin fudhatin maqaa Yesuusin sin fudhatin maqaa Yesuusin digama isnaa diigu Waaqayyo buqqaa isnaa buqqaasu Waaqayyo bira miti ati kan keenya miti ati sin fudhannu nu አንቀበልህም ልቀቅ በጌታ በኢየሱስ እናፈርሳለን በጌታ በኢየሱስ በሞትና በትንሣኤ ኃይል ልቀቅ ነመከን ገርገረን ቢፍት ሞቶ ተገርገር ከነን ቢፍት ጥናፍ ጉዳ ባፋ ገርገር ከነን ቢፍት ነምኒ አከወል ጅቡ ከንጎት ተኩማ ከን ጅብት ወሊ ገልቴ ከን ጅብት ولتنفو كان جبت بيا كان جيك اوف كمبات
biyya kana irratti kan xiyyeeffatte ati humni du'aa kun laga gama teessee kan ergamtu si diigeera. Hin taa'in si ajajeera. Warra biyya bulchatirra gadhiiside bulchitoota addunyaa gadhiiside ogeessota fayyaaf sin kadhadha maqaa Yesuusin. Ogeessota fayyaa biyya kana keessa jiran hakiimotaaf dokteerotaaf narsotaaf sin kadhadha maqaa Yesuusin sit arageeraan. Dokteerota keenyaaf harki kee diriiru. Ogeessota fayyaaf harki kee diriiru. Ogeessota fayyaa addunyaaf harki kee diriiru. በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስ ስም እኔ አዛለሁ ልቀቃቸው። ሽወታቸውን ልቀቅ። ስራቸውን ልቀቅ። አዛለሁ በጌታ በኢየሱስ ስም ልቀቃቸው። ልቀቃቸው በኢየሱስ ስም። ልቀቃቸው በኢየሱስ ስም። ስራዬ ከንቱ ይሁን በኢየሱስ ስም። ስራህን ወደ አመድ ቀይሬአለሁ። አመድ ይሁን በኢየሱስ ስም። ይሁን በኢየሱስ ስም። አፈረስኩ ሰብሬአለሁ በኢየሱስ ስም። ሰበርኩ በኢየሱስ ስም። ይሰበር በኢየሱስ ስም። ጨለማ ይመታ። ሞት ይመታ። ድግምት ይመታ። የተቀነባበረ ቀንብር በጌታ በኢየሱስ ስም። ቀንብር ከእግዚአብሔር አይደለም የእግዚአብሔርም አይደለም የዲያብሎስ ነው የሉሲፈር ነው ከዲያብሎስ ነው ከሉሲፈር ነውና እኔ ሰብሬአለሁ። ሂድ በጌታ በኢየሱስ ስም። አንተ ጨለማ የጨለማ ስራ ዶክተሮችን አትችልም ነርሶችን አትችልም። እኔ አዛለሁ በክርስቶስ ደም ሸፈንኳቸው። በክርስቶስ ማንነት ሸፈንኳቸው። በክርስቶስ ዘር ሸፈንኳቸው። ኢትዮጵያን ሸፈንኳት በሞትና በትንሣኤ ኃይል ሸፈንኳት። ኢትዮጵያን ሸፈንኳት በደሙ ኃይል ሸፈንኳት። ሕዝቧን ሸፈንኳት። ይሸፈኑ። ሃሌሉያ ሃሌሉያ። waaqayyo ifa dukkanni tokkoyyuu isa keessan jiru nama kan baqachiisu nama kan gargar baasu walitti namni akkan dhufne kan godhu yoo jiraate waaqayyo miti. Kan tokkummaa jibbu waaqayyo miti. Diina diiyaabiloosi seexana humna dhiiga Yesuusin amma sa'aati kanaa jalqabee gargar haafan ana jajeera yaanni isaanii gargaraaf garaan isaanii gargara ta'u. Garaan isaanii gargara ta'u. Dhukkubi kun irratti hojjetin. Beelli biyya kana irratti hojjetin. Walii galuu dadhabuun biyya kana irratti hojjetin. Maqaa Yesuusin hojjetin. Nurratti hojjetin. Hiyyummaan nurratti hojjetin. Yaaddoon nurratti hojjetin. Dhukkubi nurratti hojjetin. Waldaan kiristaanaa kan Kiristoosiiti. Waldaan kiristaanaa kan namaa miti. Waldaan kiristaanaa hin baasii waaqarraati. Warri ishee keessa hojjetan ambaasaaddaroota. Hin baasin waaqarraa ishee lafarra jirtu kun wa'ee Kiristoos kan haasoftu. Wa'ee Kiristoos kan dubbattu. Wa'ee Kiristoos kan lallabdu. Wa'ee Kiristoos dhugaa kan baatu. Hin baasin waaqarraa lafarratti argamtu kun sa'atii kanaa jalqabdee biyyoota garaa garaa biyya alaaf biyya keessa sa'atii kanaa jalqabdee habbanamtu amma. Ana jajeera. Local church isheen taate churchin isheen amma naannoo kun amma ajajeera habbanamtu jedhe. Tokkummaan waan hundumaa hojjeta. Tokkummaan hidhaa hiika. Tokkummaan waaqessuun hidhaatu hiikama. Tokkummaan waaqessuudhaan hidhaatu hiikama. Harki kee nuuf diriiru. Warri dhukkuba qaban hafayyan. Namoonni teessanii TV kana ilaalaa jirtan iddoo isin dhukkuba harka keessan irra kaadhaa. Dhukkuba kamiina ta'u sodaatinaa dhukkuba. Dhukkubni kan waaqayyoo miti sodaatinaa. Lafasin dhukkubu tarii kaansarii gadameessaa rakkachuu dandeessa. Kaansarii harmaa rakkachuu dandeessa. Kaansarii dhiigaa rakkachuu dandeessa. Garaa kee keessa dhiitti jiraachuu danda'a. Caba lafee qabaachuu dandeessa. HIV dhaan rakkachuu dandeessa. Dhukkuba soombaatiin TB dhaan rakkachuu dandeessa. Dhibee sukkaaraatiin rakkachuu dandeessa. Dhiibbaa dhiigaatiin rakkachuu dandeessa. Caba lafeetiin rakkachuu dandeessa. Dandeesseen adeemtu ta'a. Narviidhaan rakkachuu dandeessu ta'a. Anamma nan ajaja. Dhukkubni kamni fuula waaqayyootti wal qixxeedha. Dhukkuba waliin caalchisanaa. HIV kana caala kanseriin qorichan qabu hin jedhina hundumtu fuula waaqayyooti tokko hin danda'ama. Madaa'uu isaatiin fayyinuuf argame jedhamee barreeffamee jira. Madaan Kiristoos dhukkuba keenyaaf qoricha. Ani amma nan ajaja. Ati dhukkuba nana harka koo jalan taa'in. Ati dhukkuba nana ija koo jalan taa'in.
ati dhukkubanana maqaama Yesuusin harka koo kana jalaa baqii badi ani si ajajeera ani si ajajeera ani si ajajeera sirratti dubbadheera badaa maqaa Yesuusin badi garaa ishee keessa badi gadameessa ishee keessa badi kaanseriin harma ishee keessa badi maqaa Yesuusin kaanseriin sammuu kan dhiigaa irratti hojjetin dhukkubni sukkaaraan hojjetin amma si ajajeera dhiibbaan dhiigaan hojjetin anamma si ajajeera dukki keessan kan dhukkubsatu diskimaan shiraatutiin rakkataa kan jirtu anamma ajajeera maqaa Yesuusin Bibiliisa galanni siif haa ta'u waan haaraa goota tajaajiltoota waan nyaatan dhaban namoota waan nyaatanii dhaban waan nyaatanii bulan dhabaniif harki kee adreeru baajetii addaa gada dhiifamu waldaa kiristaanaadhaaf gada dhiifamu biyya kana irratti waan haaraa na ta'u